kabajamoo loreta nagaa addunyaa goota keenya muummee ministeera mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilikii Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed, kabajamoo obbo Taaggasa Caafoo afayyaayii mana maree bakka bu'oota ummataa, kabajamoo obbo Agenyoo Tashaagar afayyaayii mana maree federeeshinii, kabajamoo obbo Tamasgan Xurune ittaanaa muummee ministeera mootummaa federaalaa dimokiraatawaa rippaabilikii Itoophiyaa, kabajamtoota hooggantoota olaanoo mootummaa naannoo fi mootummaa federaalaa, hundaa ol immoo kabajamtoota ummata Wallaggaa, baga Waaqayyo nu gargaaree haala kanaan asitti wal arginee isiniin jechuun barbaada. Hundaa ol guyyaa har'aa muummee ministeera keenya Dr. Abiy Ahmed Wallagga biyya Kumsaa Morodaa, biyya Oliiqaa Dingil, biyya Jootee Tulluu, biyya Abishee Garbaa, biyya Hayyootaa, biyya abbootii amantaa, biyya goototaa kanatti baga nagaan dhuftan anaa dhufu isiniin jechuun barbaada. Ummanni keenya bu'aa bayii hedduu keessatti rakkoolee jiran dandamatee mootummaa isaa cinaa dhaabbatee jijjiirama olaanaa fidee jira. Har'as immoo isin haala kanaan magaalaa naqamteetti diinnis firris haala arguun ummanni keenya haala kanaan isin simachuuf ba'ee jira. Baga nagaan nu dhuftanii, baga haala kanaan asitti nuuf argamtanii irra deebi'ee isiniin jechuun barbaada. Waggoottan darban biyya keenya Itoophiyaa biyya rakkoo guddaa keessa turte, kufaatii amma hin jedhamne keessa turte, gaggeessummaa muummee ministeera keenyaatiin, gaggeessummaa paartii keenya paartii badhaadhinaatiin biyya waa hundi humnaan itti hiikamu keessatti beekumsaan, nagaadhaan hoogganuudhaan addunyaa irratti biyya waraanaan beekamtu hin taane biyya nagaadhaan beekamtu gochuudhaan looreta nagaa addunyaa nuuf taatanii jirtu. Biyya hiyyummaan amma hin jedhamne keessatti beekamu, biyya kadhaa qamadiidhaan beekamtu, qamadii oomishtee addunyaa irratti beekamtii olaanaa akka argattu nuuf taasistanii jirtu. Maqaashii hiyyummaa kadhannaa qamadiirraa qamadii oomishuutti ceesistanii jirtu. Biyya gogiinsa olaanaadhaan miidhaa guddaarra turte ashaaraa magariisaa dhaabuudhaan biyya uumama faana jiraattu ta'uushii addunyaadhaaf agarsiistanii addunyaa fuulduratti kabaja ummata keenyatti hortaniittu. Harka mirgaatiin misooma, harka bitaatiin nageenya kabachiisaa, maqaa biyya keenyaa jijjiiruudhaan ummanni Oromoo ummata biyya diigoduu hin taane biyya ijaaru, ummata biyya kufte kaasee sadarkaa olaanaatti ceesee badhaadhina fidu akka ta'e qabatamaadhaan nu hooggantanii nutti agarsiistanii jirtu. Muummee keenya isinitti boonnaa, isin kabajnaa, isin jaalanna jechuun barbaada. Mul'ata olaanaa qabamee jiru, inishiyeetivoota gurguddoo bocamanii jiran, ummanni keenya rakkoo bitaaf mirgaa jiruun otuu hin dhaabbatin kallattiiwwanii fi karoorawwan misoomaa paartii keenyaan bahee, mootummaa keenyaan bahee, ummanni naannoo keenyaa kallattii maraan hojii itti hiikaa jira. Biyyi kunis jijjiirama olaanaa keessa akka galtu taasisuudhaaf hooggansa muummee keenyaa jalatti ijaaramee kaabaa kibbaa, baadiyaa, qormaatilee jiran hunda dandamachuudhaan ce'umsa olaanaa keessa galaa jira. Ummata keenya utuu waan adda addaatiin hin qabamin halkanii guyyaa raajii hojjettaa jirtaniif maqaa kootiif maqaa mootummaa naannoo Oromiyaatiin guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Ummanni keenya, sabni keenya kallattii maraan biyya kana ceessee, badhaadhina hunda galeessa milkeessee Itoophiyaa waggoottan gabaabaa keessatti addunyaa faana biyya dorgomtu, biyya waa hundaan ce'umsa olaanaa fidduu akka taatuuf cimina addaatiin utuu waan xixiqqoo hojjetameen of hin dagatin kaayyoo fi galma olaanaa qabanneef hundi keenya iyyuu harka ol qabannee hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Rakkoo kallattii adda addaatiin
qeekeenya diiguudhaan saba keenya wal nyaachisuudhaan saba keenya dadhabsiisanii warra deebi'anii nurratti fe'amuu barbaadan hunda ummanni keenya fuundura dhaabbatee qabsaa aarsaa kaffalaa tokkummaa keessoo keenyaa fiduudhaaf rakkoo keessoo keenyaa hiikkachuudhaaf kallattii maraan aarsaa ammana hin jedhamne ummata kaffalaa jirudha. Hundaa ol lixni Oromiyaa akka kallattii adda addaatiin maqaan adda addaatti baafamuudhaaf yaalama duntaan kan beelee kan itti dhiyeessu, kan rakkate kan itti hirkatu, kan dadhabe dhufee kan itti bayyanatu biyya gubbaansaas warqee jallisaas warqee ta'edha. Ummannisaas warqee ta'edha. Ummata gootni kun ummanni goonni kun carraawwan misoomaa gurguddaa qabu mootummaa isaa cinaa hiriiree keessattuu waggoottan darban xiyyeeffannoo addaa muummeen keenya taasisaniin pirojektoota gurguddoo asitti kennaman harka tokkoon walqabannee yoo hojitti hiikne nagaa keenya mirkaneessaa yoo deemne Wallaggi iddoo Itoophiyaanonni hunduu itti aara galfatan biyyaaf itti kadhatamu addunyaadhaaf itti kadhatamu biyya namniif waaqni iddootti itti araaramu biyya dhiigni itti dhangala'u hin taane biyya boqonnaa biyya araaraa biyya jaalalaati. Kanaaf ummanni ibidda guddaadhaan utuu hin qoramin ce'umsa olaanaa keessa galaa jiru kana qabannee lixa Oromiyaa irratti akka mootummaa naannoo keenyattis xiyyeeffannoo olaanaa kennuudhaan jijjiirama guddaa akka finnu asumaan muummee keenya fuulduratti isinii mirkaneessuun barbaada. Baay'een isin jaaladhaa, baay'een isin kabajaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Galatooma. Ulfinaa fi kabaja olaanaadhaan ummata isaan jaalatu fuulduratti as ba'uudhaan ergaa akka isiniif dabarsan jaalala olaanaadhaan muummee ministeera keenya kabajaan affeera.